Narraan hafu karaa hundatti karaa fannise. Karaa fannise kun isaa fannisu na fannise. Jiruu na hadheesse jireenya kanaa ho'i. Na bira kuttee saahiba isaa lubbuu kana bira kabajamaa obboleessa isaa qaalillee aarsee akkasii gurbaan lolee biraa deeme. Akkanatti naftuuf guyyaa tokko dhumaa hin kafala laakiin. Yaa Rabbi, asuma natti hin fidin, gaachuma narraa hambisi. Hiraarsaatiin. Mana san dhiiseef diiwaanni gamasii keessaatiin kiyya na dhufuu dhabuudha. Firraa hin dhorka, osoo na dhufellee sobee karadhee, yaa obboleessa kiyya na dhiisi Rabbi jecha jee karadhee dadhabeemi, tana booda kam godhu naaf beeka. Asirta ilaa maanta naati. Kan si yaamu jiru. Maal haasoftu, ati haasoftu? Achirraa si yaameetiin diddee. Kai ni achi kai kai dhagaltitti nama dhageessu. Sun tanuma akka ibsa. Dinaan si yaamaa jettee na hira. Gurraas duuda gara galchitee uffattee gurra. Ajaa'ibuma qabdi hay. Yaamna yaamna yaamna, maali wanni si yaamu? Ijaa maaliin narraa qabda akkana na tumta? Ijaa maali jettaasa? Ijaa maali jettaa? Taa kayaa boonaa kiyya akkana na cafaqee hoguunii si Gizee si yaame oo jene jedha. Siin jaaladha. Bakka irraa si fitini beektaa bara. Hedduun si kabaja. Gizee duraanuu dhoqqee keessaa si isin ol kaasan lafa deemuu takka geessanii. Tanaachi maaliin si godha, mataa irratti ni si deemu jira, kabajaa ta'e waan ati feete sitti hin fidu jira. Nama hiriyaa tiyya irratti, hiriyaa teeti irratti gufiifiif na goote na qusadhu kaa Rabbiif jecha. Rahmatuma gizee isinii godhan rahmatan beektan isinii. Mataa irratti isin hin deemne, mataa irratti isin deemne naan jette. Ana ka mataa irratti isin deemu jiru. Ajaa'ibuma qabdaati. Amma waan isin jee dafetee yoo ammatti yoo godhu baatte karaa mana keessanii baata. Dilan mana quufa kiyya qabdaa karaa warra keessanii naan jetta. Ana si jaalattu tana akkana na garteeti, hedduu akkana natti hin zannaxin. Jaalala teetii akkana na godhu jiraanis waa wallaaleetii miti. Feetu wallaali, feetu dhiisi, waan siin jee godhu yoo baattee siin jee barate, yoo waan siin jee godhu baatte bakkaan irraa si bisanittiin si darba. Ajaa'ibuma qabdaa waatiin tun way. Hedduu akkanatti hin aarin kaa, ani si tasgabbeessuuf nattis hin muufatin, ani siin jaaladha. Namni guu nama jaalatees maali dilan akkana nama oofuu kana xiqqeeffadhu kaa, siin jaaladha yaa habiibii kiyya. Niin beeka, niin beeka, duraanuu gaafaan nama diraatii eegeen nama haasofsaniiti. Maal na jaalatta? Gizeen si yaame hin dhuftu, gizeen si dubbadhe hin dhageessu, maali? Eessa jirta, eessa jirta? Qalbiin tee eessa jirti? Jaalalti tana. Jaalala tee silaan hin qabaanne dila faasaa kati akkana na gootu kana siin sabbaru, ulee tee sabbareetiin akka ati na gootu waanin jaalala tee qabuu fi kaniin mataa kiyyarra siin deemu jiru. Tanaa achi mee maaliin sii godha? Tanaaf jeetiin waan jaalalti teete na gooteefin akkana goggodhadhee si jala bulu jira. Akka nama dhalaa namaatitti maali boo kanaa fi kana siin jechuutti hin jiru. Laakiin namni wal jaalatu wal qusachuu bareedduudha. Jaalalaa fi jinnii ati haasoftu hin beeku. Jaalattutu maali? Ani amriin si kenne qofa godhuudha wanni siin jiran. Tana dinnaan immoo jaalala isiin jaaladha, maaliin si godha, maal wanni ati hadisni ati haasoftu, eessa barattee dhuftu waan akkana? Kanaan na sodaachisina, akkanan na jala buuta funyaan lafa sadigee, ajaa'ibuma qabdaa hoo, jaalala jaalala naan jette. Way waliin harkattu maaliin godhare? Way bada hiree, way bada hiree ati. Way bada hiree, yaa Rabbi gaati. Keessumaa hin baa gaaf tokko. Samaal gurubsitaa miti. Kai mee bishaan na fidi mee kayti. Kai. Dhadhamaaf ta'e bara halkanii guyyaa wallaaleetiin jira. Kai bishaan naa fidi. Tamaam haaya. Dafi. Amrii maal godha? Jaalala jaalala na haasofti. Jaalaan mataa si haa cabu. Dubbii namaan dhageessu. Ol deem jaan gad deemti, gad deem jaan ol deemti. Ajaa'ibuma abdii. Dafi, ammaan tanaan siin eegaati. Haayyaa way way way. Way ajaa'iba. Za'aa takka. Fidee. Maali kun? Kun maali? Kun maali? Bishaaniin naaf isin jetti kookaan. Kaas kaas kaas, nira fuudhi, nira fuudhi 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 isin jee. Ajaa'ibni na qabatee mee'us bishaaniin fidi jeeni. Ayi abo, ajaa'ibni na qabatee isumaa kookaan na deddeemti, kanin bishaan naaf fidi jeen. Saboo akkas hin jenneeti, intalti tun akkam feffeetti immoo. Akkam feffeeti? Ajaa'ibni qabatee mi'us. Anaatu afaanii lollola. Anaatu afaanii oofaarra baasa. Arra haanaa dhuftu. Waliin qiqqixxeessa. Hanaa bada aayyaati. Asaantiin ja'u. Ajaa'ibni na qabatee mee us gaara dubatti argadhe Dhufee dhufee bishaan sii fidee. Gaara dubatti si argadhe. Bishaan jettee bishaan fidee siira fidee duuba maali kanaachi maaliin godha? Hay. Olii gad akkuma qilleensaa olii fi ganna deemu jirta asiira badala bishaan sii fidu asiiraan sii fide waan si qabbaneessu jee bishaan jette bishaan sii fide kalaas achi achi na dhiisi kaan ganaa achi na qusadhu. Waan na qabbaneessaan barbaadu bishaaniin naa fiddi siin jee bishaan dhiistee kookkaa naa fiddi. Anaatu si iyyaa oolami arra yoon awwal si qixxeessin ni agartaan. Ajaa'ibuma qabdaa hoo. Way. Oromoon akka itti ni beekta. Nama dhiiga si obaase aannan obaasi jette. Bakka bishaan sii fiduun asiira sii fide ani waanin si jaaladhuuf. Laakiin ammoo ati karaa biroo fudhatu jirta ani immoo jaalala siin jaaladha. Taa'i akkana isaa bakka isaan hin baasini. Taa'uttiin jira laaltee garta kan taa'u jiru. Taa'i naan hin jeen taa'uttiin jira. Maalooni taa'ii fi jaalalaa fi jaalala taasifatu maalati? Gizeen ol deemsi hin jee gad deemta. Gizeen gad deemsi hin jee ol deemta. Maal ati wanni jirtu? Maal yaadda? Mee akkanatti roobu maal akkana oolu? Kai ni raachi! Kai! Deemichi ni raati! Kai xaasaa naatti cabsaa Yoo kana. nama qabbanoote na cafaqi. Arma jalaa siqin siin jee bakka kee taa'i. Taa'i na jiraachi siqi. Siqi na jiraa kaachi. Siqi. Ajaa'iba qabdu. Eessan akka jawween na jala mammaramtee na jalaa deemti. Osoo itti himu jiru dubbiin namaa siin galtu ati bishaaniin naa fiddi siin jee. Kookkaa naa fidde maa jechuu keetati. Akkuma finfeete jiraatta. Akkuma finfeete na jiraachisuu feetaati. Waanin siin jee haayaa haayaa jee gaggoradhu gaggoradhu deemna jalatti. Gaggoradheetiin miila kee jala bule naan jetta. Waanin siin jee hin dhageessu. Gizeeniifin bishaan naaf siin jee kookka naaf fidde gizeen kookka naaf siin jee bishaan naaf fidde. Maa jechuu keeta na tobatta ana. Hayyana jawayyaa hayyanaa jaa. Habiibii kiyya maaf akkana oowwita? Loluma dila kanaan sirraa hambisa jee maaltu hafe tanaa achi si bira dhufeetiin akkuma ati qabbanooytu na tumi. Yoo na tumtee akka feete na gootee qabbanooyte namarratti ni oofta. Saahiba kee ka guyyaa dhiyoo irratti ni oofte san ni beeytaami isa san hedduu araarfadhu laakiin taniin siin jiru. Ani immoo akka feete na godhi. Ammoo alaa if hin baasin namni sin dhagayin akkamitti obboleettii tiyyaatiin narratti har'a akkana goote jeeti namarratti hogguu na arrabsite namni sitti aara malee annatti hin aaru annumaan faarfamaa yoon si jala bulellee hin xiqqaadhummoo ittiin guddadha ittiin faarfama niin faarfama ammoo na qusadhu rabbi jechaa an jaalalateetii kana godhaa rabbi yoo na keessaa fide tasa sanii ittiin dhaqu saahiba kee qaalii sabboonaa san araarfadhu dura ani akka feete na godhi keessa. Saayiba kiyya wanni sila hin jiru. Saayiba kiyya wajjii lafaa kaane kanatti wajjii lafaa kaane. Sinne waa'ee saayiba kiyyaa ati immoo waan hin siin jee qofa dhage. Ana kana ta'ee akkas ta'ee akkas ta'ee jettee nama gaariif goota. Nama gaarii natti hin godhin. Ee isa bira dheexee nama gaariif goota. Saayiba kiyya naaf saayiba kiyya gidduu numa seennin siin jee. Naas siin jee hin seenin. Sin fuutu bootaan. Hin seenin naaf saayiba kiyya gidduu. Saahiba keetii fi si jidduun karaa na fuudhu niin beeka. Gurri abbaa dura deemaa jette Oromoon. Wanni niin siin juuf ol guddattuun fadha malee mush akka ati gad xiqqaattu hin fadhu. Maaliif akkas akkas siin jaan hin fadhu. Saniifuu akkanatti narraa naartee hedduu akkana gurraa laayif hin baasin. Alla jaartii isaa akkas godha jechuun maali gurra sii ta'uudha? Akki ati mana gootu kun kabajaa fakkaatti moo? Naamusa kee eeggachuu fakkaatti moo? Tamaam jaalala akkanatti sin fageessin jaalalti tee ila ammana jirti ani. Jaarsa ifiitiin jaaladha yoo jette badiin qabu siin jaaladha waan si jaaladhuuf ifeen akkana waa hunda si hamiladha. Kophee tiyya baasettu niin baasa. Koon akka kaayattu sittiin kaayani. Nama akka wanni nama tolfataniiti akkuma feeteen naan gootee naan deemu jirte wallaaleetii himte laakiin jaalalateen na godhu jira. Ni beektan gaan si jaaladhuusi akkaan kophee sirraa baasee si kaayu shamisa sirraa baasee si kaayu jaartiin daawwitiidha jan ammallee ani sanuma laakiin. Yaaboo haasoo dila kana sirraan barbaadu. Haasoo hin fedhan. Ni dhageessaa? Na dhageessaa mi? Saahiba kee jettee wanni zaayii 24 natti haasoytuuf hin jiru. Gurri abbaa duubaa, gurri mana duubaa san sin dhaqu. An sabboonaadha ifin beeka akkaan sabboonaa ta'e. Sabboonaa akkaan sabboonaa ta'e ifin beekan. Arrarraa eegalee ija kanaa si arguu hin danda'u. Narraa baata mana kanarraa. Bayi kayni fuula kiyya dura. Kayi. Bayi fuula kiyya dura. Mataa kanatti cabsaati. Bayi.